nu boo'ichaan beekamna ergan xiqqoof baree eenyummaa kiyya beekee utuu ta'ee kanan jedhu waan tokkon na beekee wayyoo nan bade jennee awwaara kaasuu malee iccitii walii beekuudhaaf laanneen beeknu dabaree xiqqaa gaarii kalaqu hanga humna isaa kaatee fagoottachi jibbina akka waan foon keenya kutee nyaatee gaafa lubbuudhaan jirru osoo wal jabeessine hoodhuu jenneen deebinu du'atti wal geessine eeyyee namni jabaadhuu dhabnaan bitaaf mirga isaa laalee filannoo biraa maal qaba dacheera sokkuu malee nuti gaarummaa walii suuqa keessa fannisnee mudaa walii faarsuudha maqaa walii salphisnee jabduudhaan jabduu jennee kunuunsinaan nam jabaa namni waan abdii kutee du'a filatuuf qaba ni beekna kana maras kuufannee garaa qabna nu garuu akka addunyaatti boo'uu qofaan beekamna maal godhu akkamiin yaalu wanti godhanoon jiru addunyaan silas fixeensaan hagaan boqodhu turu